jecha lafaa kaan gartee duuba warra miidhameef tumsuu irratti laqadiirun jechuun dandayaadha jemboleessoo. الذين أخرجوا. Aya nama hedduuf tumsa gaabboleessoo gartee duuba gaa warra meeshaa dhabee qawwee dhabee gartee duuba gaa dhagaan lafaa ka'ees numa tumsee. Falastiiniif isaa tumse. Aya ka tumseetiifuma gartee duuba gaa diinni ka daggala jirulleen ka meeshaa gurguddaa jala taa'ulleen sodaatee asuma jalatti dhagaadhaan na dha'uu jee saaruu harkaa qaba. Fiigee jalaan kunneere. Kanarra ni danda'a jechuun mazluumtotaaf tumsuu irratti rabbi. الذين أخرجوا. Alladhiina jechuun dhugaadha warreen miidhame sun ukhrijuu jechuun ka godaansifaman من ديارهم. Gandeen isaanii irraa ka godaansifaman jee. بغير حق. Haqqin jechuun dhugaadha gartee balleessaa takkaan maletti ha godaansifaman jee. إلا أن Illaa an يقولوا. Yaquuluu jechuu faa yoo ta'a illaa an yaquuluu jechuu yoo taate malee. ربنا الله. Rabbunaa rabbiin keenya Allahu Allah jechuudha jechuu yoo taate malee. Waga ammallee gartee ka godaansifaman jechuun وهذا تأكيد من باب تأكيد المدح بما يشبه الذم jaan gartee duba gaama. Waan gartee duba gaa faaruu jabeessuudha jechuu gartee duba gaa waan arraba fakkaatu waan gartee duba gaa arraba fakkaatu. Amma kam gaa illaa wanni godaansifamaniif takkalleen hin jirtu illaa an yaquulu rabbuna Allahu malee. Yoo badii qabaatan kunoo badiin isaa qaaluu rabbuna Allah. Rabbiin keenya tokko jechuu qofaa jedhe. Kuni faaru moo arraba? Faaru jechuudha. ولولا دفع الله الناس. ولولا دفع الله الناس jechuun rabbiin nama deebisuun odoo argamaa ta'uu baate jedhe. بعضهم. بعضهم jechuun garii isaanii jedhe. ببعض. Gariidhaan garii garii gariirra moosisee deebisuun odoo argamaa ta'uu baate jedhe. لهدمت. لهدمت jechuun silaa ni diigamti jedhe. صوامع. صوامع jechuun kalawaan qeensotaa ni diigamti zamana gartee duuba gaammalle. Zamana siisan keessa silaa ni diigamti zamana kabajaa qabsan keessatti jedhe. وبيع. وبيع jechuun dhugaadha madaskaanni gartee duuba gaammalle. وبيع jechuun dhugaadha madaskaanni yahudaadhaatiin ni diigama jee. وصلوات. وصلوات jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee kanannaani. وصلوات jechuun dhugaadha kanannaan dhugaadha madaskaanni nasaaraadhaatiin silaa ni diigama jee. ومساجد. ومساجد jechuun masjidoowwan muslimtootaatiin silaa ni diigaman namni gartee duuba gaammalle waan amanti ja'anirraa namni taa'uun fedhu jechuudha. Hin taa'u namni waan amanti ja'an tana lubbuun tun gartee duuba gaafirraa dhabamsiisuu beeti jechuudha. Durumarraa huu qabe. Ammoo gartee hoggaa tokko qooqee qooqee amantii tanaan karaarraa maysa jee afraada taatu doolaa taatu hawaasa taatu hoggaatti lafaa ka'e kanaas gartee duuba gaammallee rabbiin isumaa deebisa. يذكر فيها. Hayya kaanaan dhugaadha masjidni muslimtootaatii silaani diigama يذكر فيها jechuun isii keessatti duuba gaa kan dubbatamu jee. اسم الله. الله maqaan rabbii كثيرا. كثيرا. Hedduu kan keessa dubbatamu jechuudha gartee duuba gaammallee sunii silaa duuba gaani diigama jechuudha. فيها ضمير أقرب المذكور deebi'aa mire أقرب المذكور eenyu مساجد haaya sunii silaa gartee duuba gaani diigamti jee. ولينصرن الله. Akkanaan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaa akkanaan hayyee haaya kayyee. Mallee gartee duuba gaa لهدمت silaani diigamti صوامع jechuun zaawiyyaan qeensotaa tan qeensonni keessa taa'u ni diigamti. وبيع jechuun ammallee madaskaanni nasaaraadhaatiin ni diigama jee. وبيع madaskaanni nasaaraadhaatiin ni diigama. Waa وصلوات jechuun madaskaanni yahudaadhaatiin ni diigama jechuudha jebboleessoo. Kanaa irra jaba gaa kana jechuu irra jaba warri kas jee. Warri qareetu sanillee numa jira haa ta'u gartee duba gaa akkana jechuu irra jaba. Haa kanaan dhugaadha gartee duba gaa ammallee. وصلوات kana madaskaana nasaaraadhaati jedhanii Ibnu Abbaas faan akkasi fassara. Lakkii gartee duba gaa وصلوات gartee akkana وصلوات madaskaana nasaaraati. وبيع gartee duba gaa ammallee madaskaana yahudaati jechuudha. Warri kana nasaaraati jedhee fassareen ni jedha. Aya maal jettan? ولينصرن الله. ولينصرن الله jechuun wallaahi Rabbiin kan tumsuufu jee. من ينصره. Man yansuruhu jechuun nama diinsaatii tumseef duuba gaa kan tumsuufu jeen boleessu. إن Nama الله diinsaatii tumseef wallaahi Rabbiin kan tumsuufu kan bira dhaabbatuuf wadiyyeesseen dhiisu abadan. آية يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. إن تنصروا الله jechuun yoo diin Rabbiitii tumsitan yansurkum jechuun isiniif tumsa diin Rabbii yoo dalaydanii diin Rabbii kan akkana bakka dhaabbatee lafarraa gartee hidda hidhatee mayru yoo gootan jechuudha. Yoo gartee diin Rabbiitii tumsitanii diin Rabbii kana gad dhaabdan yansurkum jechuun Rabbiinis isiniif tumsee nama isin godhee aduwwii irra mirga isin argamsiisa. ويثبت أقدامكم jechuun hirpha keessanillee lafa dhaabeeti. Aduwwii sodaachuu isin dhoorkammoo jebboleessoo ayyee. إن الله. Akkanaan naan dhugaa dagartee duba gaa yansurkum isin tumsa isiniif tumsa. Odoo gaafa duraasan orma kana bar takkitti gartee orma kana maaltu ka jabeesse maaltu ka biyya tana dhagaadhaan waraana warasaasan yaasa jedhaniiti sheekkan kanaatu yoo duutanii jannata seentanii itti fufaa jee sheekkan kana gartee duba gaa karaarraa maysu qabna jedhanii banniyatan. Honguun nyaatan gaa kalaas daranuutu lafuma kutan jechuun maal jettan. إن الله. إن الله بر rabbiin. لقوي. لقوي jechuun jabaadha jee. عزيز. لقوي عزيز akkaan jabaadha jebbone. لقوي jechuun nama isaatiif tumsuurra jabaadha aduu عزيز jechuun aduwwi isaa injifachuurra jabaadha. الذين إن مكناهم. Meeqattee duuba ka ammallee kana warri diinii tumsan sun meeqami jennaan dhugaan. Mee warri diinii tumsan sun nama kami ولينصرن الله من ينصره. Nama diin isaatii tumse nama diin isaatii tumsee ni tumsa. Mee isaan sun warri diinii tumsan sun mee orma akkami jennaani. الذين إن warri isaan مكناهم. warra in makkannaahum fil ardi achii keessatti duuba yoo isaanii mijjeessin horii isaaniif kennuudhaan aangoo dachiidhaa isaaniif kennuudhaan yoo isaanii mijjeessine mijjeen dachiidhaa kunoo kanaa jee. أقاموا الصلاة. أقاموا الصلاة salaata bareechanii warra sagadan san immoo jee. وآتوا Warri kun الزكاة. zarkatu kunoo sani وآتوا الزكاة zakaa ka kennatan sani jee. وأمروا Diinii بالمعروف. tumsuunis kanaa وأمروا بالمعروف jechuun khayriidha ka wal ajajanii jee. ونهوا عن ونهوا المنكر. jechuun ka wal dhoorkan عن المنكر hamtuurraa duuba gaa ka wal dhoorkan sani. Warri diinii tumsan kunoo orma sanii jechuudha. Diinii tumsuunis kunoo akkana jechuudha. Diinii tumsuu jechuun lola qofa dhaqanii gartee duba gaammallee meeshaa waraanaan loluu qofaa miti. Diinii tumsuudha jechuun diin gartee duba gaa teetumaafuu dura lubbuu teetii gadi dhaabdee diini dalaydee jechuu gartee duba gaammallee hunda xiqqoo fi guddoo gartee hukumii shari'aa islaamaa gad dhaabdee akka jarri sahaabota gaafa duraa gartee duba gaa gadi dhaabaniiti. Hogguu diin kana gad dhaaban gartee duba gaammallee من رعاة الغنم re'eetii warra re'eetii surra mallee gartee duba gaamma eessatti ol kanan فصاروا jechuudha قادة الأمم eenyu ta'an hoogganoota bulchoo ummata hundaati ta'an jechuudha. Diin kana dalaynaan. Diin kana dalaguun sadarkaa gara إن تنصروا الله ينصركم jechuun bakka kuftanirraa isin ol qaba. Waan dhabdan isiniif kenna. Huccuu babbareedduu gartee maaragii namni silaa boonuun isin uwwisa jechuudha. Hin feetan isan. Yoo feetan gaa kunoo إن تنصروا الله ينصركم. Diinii tumsaa jechuudha. Bakkarraa magaalaarraa milkaa'e namni irraa hin galu. Saniifuu gartee duba gaa magaalaan tun magaalaa milkiitii quba qabaadhaa jechuudha obboleessi. Dubbiin asii haftee bar إن تنصروا الله ينصركم. Haa yoon hin guddadha jette asuma jirti dubbiin. Haa silaa qaraatiif diinii gabbaata. وهذا ما ملي من نصرك للدين ديني تمصور رايكم هاته مو يعمل للأمام تدلقوا يرأمام suni egaa kuftee jechuudha keessa kufte. Ilmi amalan qabne rabbiin haa yakkana jennaan. ولله. ولله jechuun rabbuma qofaaf tahaadha عاقبة الأمور jechuun. Booddeen waa cufaatu duuba gaa rabbuma qofaaf tahaadha ammoo jee. وإن ولله يكذبوك. rabbuma qofaaf tahaadha عاقبة الأمور.